duraan dursuudhaan ilmaan Oromoo, ilmaan sabaa, ilmaan biyyaa baga gammaddan baga gammannee jedhu. Maaliif baga gammaddan baga gammannee? Dhiirti leencii guyyaa du'u, guyyaa rakkatu, guyyaa hidhamu, guyyaa cinqamu boohee saba isaan boochisu jechuudha. Saba isaa onnachiisaa jechuudha. Biitiin laaftu ijaaramtu jirtu. Ameerikaa har'a nuti gurraachi keessa yaanee dalagannu kana dhiiraatu gartee sareen itti foon isaa nyaattee itti torchi ta'ee itti du'ee itti rakkatee Ameerikaa tana Ameerikaa godhee gurraachi kamataa ol qabatu godhee jechuudha. Saawuz Afrikaa har'a gartee nuti hundi itti bannu tana dhiiraatu gartee gatii itti kafalee huun itti hidhamee huun itti du'ee huun itti torchi ta'ee huun itti kawaboon tiyyammaa gartee gaara keessaa dhukkee godhu jirtu kanatti gartee gaara seenee dhukkee godhee Saawuz Afrikaa san Saawuz Afrikaa godhee jechuudha. Gaanaas akkanumaa jechuudha. Keeniuma ollaa keenyaa kana dhiiraatu itti gudeedame isii bilisoomsu dhiiraatu itti hidhamee itti caphee jechuudha. Garuu har'a wanniin baga gammaddan baga gammanne isiniin jeef dhiira akkasiisan harkachuu keenyaa. Sun eenyu Taayyee Dandayaati. Nama gitan qabne, nama hiriyaan qabne, nama paaspoortiin Ameerikaa harka haayyamte. Deemi jedhanii gartee baalagizeen nuutu si fuudhee si oofaa jedhanii baalagizeen ganda isaanii taquufte itti dhufte. Shayxaanni daafloosilleen hayyamee fi narraa asii oofaa jee biyyatiyya keessatti biyyee ta'a malee saba kiyyaa wajjiin qaaleensa jireenyaa qooddadha malee saba kiyyaa wajjiin gibiraan gidirfama malee saba kiyyaa wajjiin hidhamee cafaqama malee yoo du'a taate saba kiyyaa wajjiin ajjeefama malee si gale yoo bal'oo taate saba kiyyaa wajjiin bal'oo baha malee ummatana amanee na filate ganee paaspoortii isin na kennitan hin barbaadu jee paaspoortii Ameerikaa irra didee Awurooppaa miti Saawudii miti Dubaayii miti Maalii miti paaspoortii Ameerikaa harkarra kennameefi akka viizitaa godhanii baasuu kaaniiti abadan jeedde. Leenca akkanaa qabaachuu keessaniif baga gammaddan baga gammannee baga moohannee baga injifannee. Sadarkaa qabsoo Oromoo namni dubbatu hin jiru. Namni Oromoof gatii kafalu hin jiru. Kanaa booda namni Oromoof hidhamu hin jiru. Kanaa booda namni Oromoof du'u hin jiru jettutti marroo dirribaa waboo jaaree as baasee nama du'u jira lakkii jee. Taayyee Dandayaa as bahee lakkii nama biyyarraan baqannee hidhamuu jira je'ee hidhamee garsiise. Jaawar Mahammad as bahee lakkii addunyaa guutuu dippiloomaasii Oromoo hin balleessitan jee addunyaa guutuurra deemee dippiloomaasii godhu jira jechuudha. Sigalee karayyuun namuu dalagu jira jechuudha. Tanaafiin baga gammaddan baga gammanne isiniin jee. Sigalee waan takkaan isin gaafadha. Nama hundaa sagalee ta'a. Akka arraa kanatti Taayyee qofaa miti. Arraa hedduun peejii Oromoo guutuu jala deemee laalee jechuudha. Dhugaa galataan isinii galchuu qabu. Murtiin tun murtii shiraa, murtii dabaa, murtii siyaasaa wanni Taayyee irra bahe sun dabre sun akka taate Oromoon guutuun afaan tokkoon mirkaneessitan gujjaa. Boobara irra Taayyeen boonu jira bar. Anaafisii bar kaboohu jiru. Dhiira bar waan itti fakkaate saba isaatii sagalee taate bakka dhugaa du'a taatus hidhaa taatus keessummeessee bar. Namni kanaa boonu qabaa bar. Namni kanaa gammachuu harkachuu qabaa bar. Sammuun isaa bilisaan taa'u jira bar. Naafi ati waan itti amanne daafloos sodaanneeti bar. Mana keessa gallee googaraa jaartii jala ciifnee bar sheeyxaanticha hamanna malee akka isaa sanii gabbaanee bar itti dhodhoofnee dhugaa uummata keenyaa dubbachuu hin dandeenye bar. Ka hidhaa jiru naafisii bar. Ka gabri bar naafisii bar. Sigal
Sumbilisa dhiira goota. Nama waan itti fakkaattu gartee waan saba isaa ni fayyada jee mataan isaa yaade sammuun isaa yaadde sigalee dubbatee likkiitti himee siyaasaa qaallicha daafloo sheeyxaanticha guddaa dhiiga namaa dhuguu malee jiraachuu hin dandeenye zeero deebisee sigalee yoona jeefteen na jeesi yoona hiiteen na hidhi jee usee taa'ee bara sigalee dhiira jechuun kanaa bara. Oromoon kana qabaachuuf qabsaa'ota gartee lubbuu isinii kennu kana qabaachuuf baga gammaddan baga gammannee jechuudha. Baga gammaddan baga gammannee. Kun gartee nama murataa kana qabaachuudhaaf biyya gartee fuuldura jaaruu deemnuuf eenyu akka fakkeenya goonu arkachuu keenya jechuudha. Arra gurraachi Dr. Martin Luther King fa'aadha gartee fakkeenya godhataa jechuudha. Sigalee. Menuti leencoo lotaa fa'aadha fakkeenya godhannaa ka gaafa duraa paaspoortii wayyaaneen kenninaaniif biyyaa ba'e kana fakkeenya godhannaa sigalee. So dhiira paaspoortii didde takkanaa tana fakkeenya godhannaa jechuu gaafa bilisooma. Gurrassi calawu sigalee gurrassi calawu kana qabaachuun keenya garuu namni kun bakka bu'aa uummataati. Salaalee bakka irraa dhalatee bakka bu'ee caffee Oromiyaa jira. Hagam takka akka inni ummata Oromootii tuffii qabu qaallichi kun hagam takka akka ummata inni bakka bu'ummaan osoon irraan kaafamin mana hidhatti isa kana dararu jiru hagam takka akka ummata bakka bu'e san tuffatu ummata Oromootiif kabajaan qabne arkisiisaa jechuudha. Abiyyi Ahmad mohamee jira. Mohamee jira. Kana hajju jee anaa miti jecha isaati. Jecha abiyyiitiin isin yaadachiisa. Ajjeesuun mohamuudha jeemoon jenne. Hidhuun mohamuudha jeemoon jenne. Qorannee hina jeemoon jenne. Gartee ragaarra harkannu malee hiinu jeemoon jenne. Yaadaan mormina malee hidhuun ajjeesuun mohamuudha jeemoon jenne. Sigalee. Ajjeesu jira, hidhu jira, osoon hin qoratin, mana murtiitii namni baafamee, mana hidhaatii namni baafamee ajjeefamaa jira, mohamee jira jechuudha. Baga gammaddan baga gammannee jechuudha. Moonee jirra jechuudha. Waa'uma inni jee yaadadha. Saniifuu namni jecha ifiitiin bulle, namni jecha ifiitiin hoogganamne, namni jecha halee jee irratti hin qaanfanne, qushasha wasakha sigale namichi kun qushasha wasakha garbage gaafe isiniin jennu jalagalee garre wajji dalayne garre nama dandeeytiin qabne nama bu'aan qabne nama gartee aadaaf safuun Oromoo wanni jedhamu sammuusaa tana keessa hin jirre qushasha ilmoo baranda ka guddaa guddatti hin beekne ka sheekatti hin beekne Sheekoti manzara malee sheeka dhugaan beeku inni. Sheekoti manzara jazbaa gartee qaadiree ammachi yaatu tana gartee sheekoti jettanillee yaamina. Sigalee ka tujjaara gaarii tujjaaratti hin beekne yoo riphee ololaa taate malee warra riphee gartee gandarra deemee faarsii bulaa bitu warra gartee gandarra deemee aktiivistii bituuf. Warra gartee gandarra deemee gosa waliin naqee gartee damiinnan gosaa bitee akka gosti kanaa fi kan diigamtu harargeen tun diigamtu warra godhu shawaan diigamtu arsiin diigamtu warra godhuuf malee sigalee nama kana namummatti hin beekne qushasha ilmoo barandaati jechuudha. Diqaalaan mata jabaattii jedhan sigalee gaafa jawween diqaalaan haadha geessuu juusan mormuu turree jechuudha. Namichi jawwee jedhaniin kun ooliyaadha. Dhugumaan diqaala. Mee namuma inni kabaje as kenne. Abbaa gadaa ciibsisiisee rashane wadallootii isaatti erge. Manguddootu harargeerraa filamee Rabbii Mahammad sodaadhu Rabbii guyyaa yoo malqiyaamaa san sodaadhu jimaa keenya nuu dhiisii. Hokkerraa nu hay jettee manguddoon
4 kiiloo jala ciisaa turtee ol naqee gartee wanni kana jaamtun jirtuuti deemaa jeef irraa guuyisee gaafa madda walaa buusan baaleerraa manguddoon hin hafne manguddoon dhugaa sun gaa manguddoo garaa manguddoo karaa manguddoo gartee durgootii miti manguddoon dhugaa sun tamuka jala teeysee rabbi kadhattu sun manguddoon teenya ta aadaa safuu beeytu sun ta gartee waan arra liqimsituuf osoon hin taane waan boru sabni ta'uuf ilmisaa ta'uuf yaaddu sun itti dhuftee yaabo rabbii ji'iitii gartee maddi walaa buutun seenaa asit dalagamtee jira nu jala wanni hin godhin jennaan anaa jaalatee deemaa jeeti fildi harshaa guuysisisee jechuuf fildi harshaatti erge sigale salaalee kaanii wallaggarraa kaanii wal jaaranii 4 kiilootti itti dhaqanii jechuuf ilma keenya asiin biyya bulchaa nu dhagahi joollee tana waan isiin barbaaddu gaafii siyaasaa deebisiifi Oromiyaa keessatti aangoo adda hiradda isin ilmaan keenya barcumaa jecha waliin dhabina ilmaan isaaniis seen kaawwanta barandaa afaan Oromoo dubbatti maarree dhalattee jaan namni beeku hin jiru waan seenaan qabne waan heeran qabne sigalee tarrabbiin akka carratti huluu godhee abaarsa qabnuun beeku ani sigalee Oromoorra kaayitan itti dhaqanii hoggi gaafatan beenaa fidaa jaan namni isin dura dhaabbatu hin jiru fidaa jaan sigale waan akkana yaadu qushaasha tanaa jechuu sigale kanarraa dhugaa eegda yoo jaate kanarraa dhugaa eegganna yoo jette siin maraataadha jechuudha abiyyiif kijibuun hujiidha Oromoo ajjeesuun hujiidha sigale ati immoo akka yakkan lakkooyte inni ka yakkatti lakkaawu Oromoo yoo ajjeese akka gaariittiin dalagee mijee koflee taphataa jechuudha Oromoo ajjeesuun buqqisuun kun isaa hujiidha yakkaa miti